daa'imni ganna 6 barsiistutti dhukaasuun booda to'annaa jala oole. Daa'imni ganna 6 bulchiinsa Ameerikaa Virgiiniyaa keessatti barsiistuu mana barumsaa sadarkaa lammaffaatti dhukaasee to'annoo jala ooleera jedhe boorsiin. Taateen kun kan mudate guyyaa keessaa sa'aatii 8 yoo ta'u mana barumsaa Richneck jedhamu kan magaalaa Newport keessatti argamudha. Meeshaan akkamiin harka daa'ima kanaa akka galee ammallee addaan hin baafamne. Haa ta'u malee akka obbo Diruun jedhanitti taateen kun akka tasaa waan hin uumamne miti. Barsiistuun maqaan hin dhahamne nama ganna 30 keessa jirtu yoo ta'u miidhaan lubbuu isheef sodaachisu irra gaheera. Hospitaala naannoo jiru geeffamtee haala fayyaa ishee haakimoonni itti dhiqatamuu fi maatii fi barattoonni sababa taatee kanaan miidhaan xiinsammuu irra gaheef deeggarsi gorsaa fi taasifamuu qaba jedhani. Kantiibaan magaalaa Newport erga aangoo qabataniin reef guyyoota 3 lakkoofsisanii jiran. Magaalattiif guyyaa dukkanaati jedhaniiru. Yookaan walitti bu'iinsa barsiisaa waliin yookaan uumamu ta'e haala kanaa keessa akka seenuu hin qabne gabaasee jira.